Allahu Allah ya Allah Allah ya Rabbi Khaliqa yaa mootii dachii samiin hundinuu saafaqa ijoollee teenya mee nuu qajeelchi daandii haqaa. Allahu Allah ya Allah Allah ya Rabbi Khaliqa yaa mootii dachii samiin hundinuu saafaqa ijoollee teenya mee nuu qajeelchi. Jedhamne quraanaan alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. Rabbiin nu badhaase alhamdulillahi ummata isaa ta'uun ni'ma laafuumihi fasalli wasallim wabaarik alayhi والأهل وأصحابه وأحبائه وكل من نهى نحو جنابه وعلينا ربي كل المسلمين على نبينا رسول مبينا. الحمد لله kan keeti galanni kan nu godhe karaa Muhammad ameeni kan Rabbiin taasise ergamaan siif jinni irraa jiraatu rahmanniif nagaani sahaabotaaf ammoo waan jaalallee taane ammoo warra deemu karaa diinii kana alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. صل وسلم يا رب العالمين على نبينا رسول مبينا. صل وسلم يا رب العالمين على نبينا رسول مبينا. As ta'ee beekaa, koottaa yaa ilmaan koo, anoo sinan eegaa. Dulloomus muuxadhus abdiin koo lammiidha. Hunduu silaa kooti, kamtu orma ta'ee kamtu lammii miidhaa? Dafaa hayyuu waamaa, isa furtuu qabaa. Turee yoo bubbule furtuunoo ni cabaa. Jette harmeen teenya kinoo achi teessee, dhaqqabiif yaa hayyuu guyyaa har'aati fi kan isheen si deesse. Jedhee yoon dubbadhe lammiin ni yaadata. Baankii utuu cufee harmee isaa gaafata. Dhageesse yaa lammii, lammii koo yaa jabaa. Hammattee hin rafin, furtuu rakkoo silaa situ farkaa qabaa. Guyyaan guyyaa dhaleetu waggootaan waammame. Utuma utuu jennees nu gatee yoo deeme, bara lakkoofne moo itti fayyadamne? Eeyyan, eeyyan, lakkoofnerra utuuf ililchinee, sobni lakkuu dhalee dhugaan maseensinee. Ilmaan haadha tokkoo ofii walin dhaanne, walii galuu dhiisnee ofii walin laanne. Ilaalaa madaalaa lakkii mee yaa firaa, hubadhaa mee hunda eenyuutu achi jira? Diinni silaa diina hojii isaatii diina hojii isaatii duruu, lammiin eessa deeme, maaliif rakkoon furu? Jennee wal gaaffannaa koottaa yaa jaranaa, godoo otuu dhiisnee gamoo darbii guddaa waliin ijaarranna. Midhaan mana kootii daana'ootu nyaate, facaasee ol galchuuf gabbinni dachee koo silaa hir'ate. Eegalee mana kan koo diiguu, eessa dhalli kan koo inni rakkoo hiiku? Lammiin kulleen eessa deeme laata? Isa gufuun dhahee miidhamee jiraata. Jette harmeen teenya boossee hin qirfattee, sin eegdi har'allee kunoo achi dhaabbattee. Dhaga'iif yaa lammii, dhaga'iif yaa sabaa, lammiidhaa quuqqamuun kanarraa jalqaba. Eessa firiin jaarsaa, eessa bu'aan beekaa? Daandii lammii sila isaantu akeekaa. Waliin jechuu qofti deebiin ta'u lammii, gahee kan kee bahaa mirga lammii falmii. Yoo gurgurte malee qabda onnee duruu, biti gatii baasiisa lammiif ta'u dhiisitii gurguruu. Ilaali madaali, atis sammuu qabda, ba'aa nama biraan maaliif kuftee cabda? Jedhee yoo dubbatu jaarsii fayyuun biyyaa, maaloo mee dhagahaa isin lammiin kiyyaa. Harki harka dhiqee xurii qulqulleessa, lakki wal hin nyaannu akka ilmaan bineessa. Riiqicha haa ijaarru dhiisnee boolla qotuu, amma wal qoqqoonnee maaliif jenna utuu? Utuu utuun jennu lammii tokko duruu nuti, gaafa ulaa dhabde diinni qilee buuti. Nyaannee dhuguu qofti falan ta'uu silaa, nutu wal dagannaan eenyutu nuu fila? Fal'aanaan kennanii tooniidhaan fudhatu, aadaa keenya gataa isa gama sanaa nurratti hurgufatu. Ishee kana beekuun dirqamaadhaa baraa, tana qalbeeffannaan dhala borii irraa salphisneerra karaa. Hayyuu hin gorsanii yaadachiisuuf malee, dogongora keenyaan badiidhuma keenyaan miidhamneerra kalee. Kaleessi darbeera, har'immoo kan keenya, wal harcaasaa deemaa nuti eessa keenya? Tokkummaadha falli mi'aawaa akka dammaa, harka wal qabadhaa waadaa galaa amma. Dhaamsa harmee teenyaa dabarseera ani, qabaannan balleessaa na oofkalchaa lammii. Lammii koo yaa lammii, lammii gaafa xiiqii, kortuu badde fidii, rakkoo lammii hiikii. Galatoomaa, ulfaadhaa, kabajamaa. Wow. Galatoom, dhugaa hedduu ulfaadhu. Thank you so much. Ulfaadhu. Galatoomi. Baay'ee galatoomaa, Hacee koo. ulfaadhaa. Akkuma maqaa keetii namuma akka Hacee seenaa dalagu si haa taasisu. Ulfaadhu. Amiin, amiin, amiin. Galatoomaa, ulfaadhaa, kabajamaa. Sagantaa bareeda. Bakka dhiifama naa godhaa, gidduudhaan waan biraa galuun kiyya dogongora. Ulfaadhu lakkii. Kanaafii gara Sagantaanuma sagantaa keessatti amma kana keessanii darba. qophiilee ulfaadhu. Ayyee, ayyee, ayyee. Ayyee. Nuu jiraata. Ustaaza. Galatoomaa, ulfaadhaa. 2000 eegaltanii miti? Ee, 2000 eegallaa. Sagantaan keenya eegalamee jira. Hoggu takka wanni na ol naqe. Mubee kiyya, ammallee akki goonu nama ol Eenyuun? seenuu qabu, nama ol seenuu qabu walitti himaa deemna. Nasraa, Nasraa na ol naqe, Nasraa. Nasraa Gursum na ol naqe. Ayyee. Ee, jara keenya. Nasraa Gursum. Sagantaan eegalamuudhaaf taakka, lama jennee lakkaawachaa jirra. Har'a guyyaan guyyaa seenaa daleynu. Har'a guyyaan guyyaa waan ajaa'ibaa daleynu. Come on, daddafaa koota, daddafaa wallaahi. Inni jedhe Har'a Nasraan nama hin jirtu, nama lakkoofsa barreeffadhu biraarraa irratti hin guutuudha. eegalu. Mataa kiyyarraa hin eegaluu deema mubbee. Mana nama biraarraa hin eegalu dura. Ifirraa hin eegaluu deema. Jechuun 2000 kana namnis nurraa kafaluu danda'a miti? Namni na duuba jechuun an kan namni naa kafalu booda yoo fedhe. Sheen Amma ifirraa hin eegaluu fedha. Asliif Sheen Naasir keessaa nama tokko galchan as taa'ee eega. Jala kana ta'a. Naasir Hamzaa naa galchi yoo jiraate, Naasir Hamzaa. Ustaaz Asliif Naasir jirtu, akkasumatti lakkoofsa naa sadii naa barreessaa. Nasraa. Wayye. Yoo alawaadaa keessa jiraatte ol deebita. Har'aan tana guyyaa viidiyoo cuccufatanii tatta'anii miti, guyyaa seenaa daleynu addee. Okay, ayyan lakki kushiinaan jiru, asumaan taa'u jira. Falla Okay. godhi viidiyoo. Ayya. Falaq godhi taa'ii. Eenyu bahi? Abbaa Abdii. Hin deebi'a. Hin deebi'a, mana hin banu. Dhugaa rabbi, sagantaa tana har'a anaatu eegala, anaa cufalleedha. Asliin hin jiru. Warri aslii araartan. Makkeen Asliin makkeen Mee aslii abbaa tokko darban. Mana maatii show jiranii nama kuma fi nama 600,000 jira, maatii show irra dawwali mubee. Hin dawwalu an. Dawwalu kunoon tanaan. Okay. Ani hin dawwalu. Mana keessa sagantaa gaggeeffamaa jira waan ta'eef. Asliidha, Hamzadha, namni hundi achi jira. Yaa miti bilbilee. Makkiis yoo dandeessan nu yaama makkiis. Fedhii isa daraa nama waaminaan jeenaa, dhiifama wajjin waama isinimti yoo dandeessan. Dhaqee barreessee barreessee. Ani waamuu hin danda'u nama tokko. Haa eegalamu ustaaz. 2000 eenyurraa eegala gaa? Mana eenyu jirani? Mana maatii show, maatii show. Maakii bira jiru? Maatii, maatii show, maatii show. Laa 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 laa, makii. Nuguntoo hin tamaatii. Akkam goona egaa? Nama meeqa jira achi? Nama meeqa jira? Nama 600,000 biraan dhufe, amma achi barreessaa dhaqeen dhufe. Uummanni cinaaksa nu bira dhaabbadhaa ila. Birrii takka illee yoo taate uummata keenya bira dhaabbachuun, nuti kan 2000 jenne waanuma akka challenge gochuuf malee namni 2000dha jedhee baqachuu hin qabu. Takka illee taatu, Baqachuu hin qabu lakke. Birrii lamallee taatu, sadiillee taatu, uummata cinaaksan kana bira seenaa hojjechuun barbaachisaadha. Kanaaf wal bira dhaabbanna. Oromoon yeroo gargaarsi jiraatu baqachuu otoo hin ta'in, geemiin amma homaan dalagu. Burqaa. Kanaaf wal waamnee mana mubeetti wal bira teenyee haa dalagnu, kana seenaa haa dalagnu jechaa jirra. Kanaaf namni barbaade dirqamsiisuu hin dandeenyu, yoo dhufan gaariidha. Obbolaa, abbootii, haadholii isaaniitu achitti rakkatee jira. Kanaaf wal bira dhaabbannee seenaa kana hojjechuu qabna jechuudha kan nuti sassaabamnee as jiru. Mitiire? Akkana. Akkana. Kanaaf kennaa kennaa namoota illee ani na waamee jira, namoonni na jala jiranii waamanii jira, bakka wayii sassaabamanii jiru, garuu koottaa jedhee waameera. Kennaa. Qeerroo, atis qeerroo, atis abbeen si gargaaraa jira. Qeerroo jirta? Jira jedhee abbaa galmee keenya. Abbaa keenya. Qeerroo yoo jirti jira jechuudha. Qeerroo Dhuma jirta. taa'ee itti fuftaa jiraatte yoo jennu inni dhibu. Qeerroo jirta, jirta qeerroo. Akkaawwantii Hindaan nu barreessaa jira beekaa. Hindaa nama jaamu warri biyya Arabaa jirtan. Hindaan akkaawwantii nu barreessaa jirti, akkasii quba qabaadhaa. Abbaa.